أكابا مكايلما أكافور الكلو وأتوكو آمين. بسم أب وولد ومنفس قدوس أهدو أملاك آمين. أكابا مكايلما أكافور الكلو وأتوكو آمين. Microchip implantin malida. Microchip implantin mesha walit dufenye serkiti yokin integrated circuit kantaan electromagnetic fields silicate glass equal inductor V kan kanavakatan kan kesa tergaman yutau gudinisa kensa kubakinyan garida. Makanisa nesirin RFID yokan radio frequency identification jedam. Yadin desani ni guddan microchip sanan ode fannole nama tokko gutummat bakka tokko tolet kabula. Fakkenyaf ode fanno bakka jirenya sena yakka sena fayyumma fi kan kana fakkatan odeeffannoo guutuu nama tokko daataabeezii adda biraa keessatti walitti qabudha. Kana jechuun namni kana godhe yookaan maayikiroochiippii kana fayyadame waraqaa eenyummaa baatee deemuun isan barbaachisuu jechuudha. Akkasumas kanneen akka akkaawuntii baankii, paaspoortii fi kan kana fakkaatan hafuudhaan gargaarsa chiipota harka keessatti awwaalamanii meeshaa bituu biyya tokko gara biyya biraatti deemuu nama dandeessisaa jechuudha. RFID waan fayyadamuuf bakka chiipittiin jirtu ni beekamaa jechuudha. Kana jechuun immoo bakka namni tokko deemu waan inni bituu fi kan kana fakkaatu hundi ni beekamaa jechuudha. Dursitoonni proojektichaa yakkamaa qabuuf faayida qabeessa yoo jedhanis abbootiin amantaa fi namoonni hedduun immoo hojimaata 666 lafa qabsiisuufidha jechuun mormaniiru. Karaa biraa immoo bilisummaa namaa nama dhabsiisa jechuun kan mormanis hedduudha. Dursitoonni proojektii Obaamaa Keerii hanga bara 2017 lammiiwwan Ameerikaa hundaaf geessisuuf akkasumas bara 2025 hanga 2030 namoota addunyaarra jiran hundaaf geessisuuf yookaan chiipittii kana awwaalsisuuf karoorsanii turan. Ameerikaatti namoonni hedduun chiipicha awwaallataniiru. Biyyoonni baay'eenis fudhachaa waan jiraniif wanti kun suuta gara biyya keenya biyya eebbifamtuu keenyaatti dhufuun isaa waan wal fakkaatu. Dhiyoo kan akkuma argitan faawundeeshiniin Biil Geetsi bifa kittibaatiidhaan yoo danda'ame hunda keenyaaf chiipittii nuuf awwaalsisuuf nutti karoorseera. Wanti kun baay'ee rakkisaa fi waan nama yaaddessu akka ta'e waan hubattan natti fakkaatu. Kitaabni qulqulluun keenya waa'ee hojimaata kanaa waggoota 2000 dura nuuf raajee of eeggannoo akka goonu nutti mira. Kitaaba qulqulluu keessaa xixiqqoonnii fi gurguddoonnis, sooressoonnii fi hiyyeessonnis, gooftonnii fi garboonnis hundi isaanii harka isaanii mirgaa irratti yookaan adda isaanii irratti mallattoo akka fudhatan mul'ata Yohaannis boqonnaa 13:16 irraa. Maqaa bineensichaa fi mallattoo lakkoofsa maqaa isaa kan hin qabne eenyuyyuu bituu fi gurguruu akka hin dandeenye ni taasisa. Ogummaan as jira. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13:17 irraa. Namni sammuu qabu lakkoofsa bineensichaa haa lakkaa'u. Lakkoofsichi lakkoofsa namaadha waan ta'eef. Lakkoofsichis 666
jaatamii ja'adha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 18 irraa. Kanaaf edha fakkaata ogummaadhaan kan nu qabachuu barbaadan. Yoo yeroo tokkotti chiipicha awwaalladhaa jedhan uummanni didee irratti waan ka'uuf dhukkubichaan wal qabsiisanii namoonni chiipicha awwaallatan akka dhukkubicha irraa dandamatan yookiin akka hin duune ibsuudhaan faallaa kanaammoo namoonni hin awwaallanne akka du'uu danda'an ibsuudhaan akka qoricha vaayirasichaatti akka yaadnu nu taasisuu barbaadu. Kanadha ajandaan 21ffaa. Qoricha dhukkubichaati waan jedhameef mormuu akka hin dandeenye nu taasisu. Sheer waliif taasisuun wal qaqqabsiisaa. Galanni Waaqayyoof, haadhasaa dubaroo Maariyaamiif, ulfaata fannoosaaf hanga bara baraatti ta'u. Ameen. Abesrat, when did you turn to me?